Waan baay'ee naaf taate aanaan nama rartaa naaf yaadda naa dhimmamta aanumaaf cinqamta yoo rakkadhees kan garaa na laaftu kanaaf laatu siin qaba lubbuutoo fira firaan gaftu yoo rakkadhees kan garaa na laaftu kanaaf laatu siin qaba lubbuutoo fira firaan gaftu. Jaalala jechuun Bareedina barbaacha oliif gadi fiiguu miti. Bu'aa yookaan faayidaa barbaachaaf anfariiruus miti. Wal qunnam waan jaallatamteef jaallachuuf of suphuu eeggattee gargaaruu miti. Jaalala jechuun Miira eenyummaa irraa bilisa ta'e waliin yaaduu, filannoo loogummaarraa fagaateen wal filachuu, murteessummaa qalbii sardamaa irraa fagaachuu, gargaarsa bu'aan keessa hin jirree waliif kennuu, bu'aa bayii daandii jireenyaa keessa waliin imaluuf qophaa'u, aangoo olaantummaarraa qulqulloofteen waliin buluu, soba, fakkeessuu, akkeessuu fi cubbuu irraa fagaachuu, shira miidhaa, ijaa fi inaaffaa keessaa harka baafachuu, rakkoo, gadda, dhiphina, gammachuu fi haalota jireenya maraa keessatti waliif yaaduu, wal gargaaruu, wal utubuudha. Waan ati hin argatin namoonni biraa akka argatan hawwu. Waan akka sirratti raawwatamu hin feene namarrattis raawwachuu dhabuudha. Yeroo kamuu haala hundaa keessatti waliif yaaduu fi wal gargaaruudhaaf kaka'umsa qabaachuu fi kan kana fakkaatan yoo qabaatte jaalalli Jaalala taati. Ni deemta na dhiiftee guma deemta garaan kee jabaatee. Ni deemta na dhiiftee. Jaalalli koo kanan akka lubbuu kootiitti jaallachaa fi kabajaa ture Lalisaadhaaf. Akkam naaf jirta Lalisaa koo? Fayyaa keeti? Ani nagaa kooti. Jaalala keetiin dararamuu irraan kan hafe rakkoo tokko hin qabu. Garuu jaalalli kee baay'ee na miidhee akka jiruun sitti hima. Lalisaa, ani fi ati jaalalaan waggoota 5 waliin dabarsinee jirra. Jaalalli keenya yeroo nuti kutaa 11 barannu yaadattamti. Yeroo nu lamaanuu qabxii gaariitiin barumsa qophaa'inaatiif darbinee kutaa tokko nu qaqqabee barachaa turre. Kan nuti jaalala ho'aa keessa seenne. Yeroo sanatti kaayyoon koo barumsa koo barachuu qofa ta'us si waliin walitti dhufuun koo otoo naan hin yaadin jaalala cimaa keessa akkan seenu nu taasiseera. Laloo koo baay'een si jaalladhe, baay'een si mararsiifadhe. Umurii koo guutuu si waliin dabarsuu, si waliin jiraachuun fedhii koo yeroo maraa ture. Nama ajaa'iba! Hanga kutaa 12 xumurrutti jaalalli keenya kan ajaa'ibaa kan namoonni hedduun akka fakkeenyaatti ilaalan ture. Walitti dhufeenya koo fi kee maatiin koo deeggaruu baatanis an isaaniin osoon waattuu hin makin jaalala keetiif jedhee waan baay'ee ta'eera. Agabuu buleera, daareera. Kana garuu akkamittiin dagattee Laloo koo? Abbaan koo walitti dhufeenya isa wajjin qabdu dhaabdu malee anarraa waa tokko hin argattu jedhee maallaqas midhaan biyyarraa fe'adhus na dhoowwate ji'a baay'ee rakkadheera. Yeroo sana garuu aarsaan jaalala keetiif kaffale waayyuu natti hin fakkaanne. Waanan si waliin jiruuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Agabuu koo oolee bulee jaalala koo siif ibseera. Laloo koo har'as garuu sin jaalladha. Jaalalli keenya sun hanga yuunivarsiitiitti itti fufee ture. Yeroo ati yuunivarsiitii Jimmaa galtu ani immoo yuunivarsiitii Finfinnee na qaqqabee boonyee walitti marminee naqa walitti dhaammannee adda baane. Haa ta'u iyyuu malee yeroon isaa gaarii waan tureef bilbilaanis xalayaadhaanis wal arguudhaaf carraa bal'aa qabna turre. Laloo koo guyyaatti yeroo 2-3 naaf bilbiltee nagaa koo na gaafattee waa'ee barumsaas na iyyaafattee akka na jaallattu natti himtee bilbila cufta ture. Garuu jaalalaa fi bakka olaanaa naaf qabdu sana amma maaltu fudhatee laata? Maaluman si godhe Laloo koo? An baraadhus onnee koorraan si jaalladhe. Laloo koo waggoota hedduu jaalalaan waliin dabarsine yeroo yuunivarsiitii irraa boqonnaadhaaf gallu walii wajjin deemnee bakkeewwan adda addaa daawwannee bashannanee jireenya jaalalaa gaarii waliin dabarsineerra. Sana mara garuu akkamittiin dagatte? An garuu sammuu koo keessaa baduu hin dandeenye. Halkanii guyyaa waan anii fi ati raawwannee fi waan waliin dabarsine yaadaa sammuun koo dhiphachaa jira. Laloo koo anaan namitti na jijjiirte nama biraa jaallattee laata? Maal duraanuu sin jaalladha. Si malee hin jiraadhu. Sirraa adda ba'ee eenyuyyuu waliin jireenya jiraachuu hin danda'u naan jettaa ture. Amma maaltu dhufe? Kan anaan akka jibbitu akka narraa fagaattu si taasise maaluma laata? Garuu an garuu har'as baay'een si jaalladha. Yeroo eebbifamnee hojii qabannee maatii keenya araarfannee jaalala keenya ho'aa sana waliin dhandhamachaa bultii ijaarrannaan kaayyoo keenya gara fuulduraa ture. Ati garuu isa hankaaktee jaalala naaf qabdu teellaatti darbattee anaan na gantee jireenya mataa keetii jiraachuu barbaadde. Laloo ko an garuu hin dandeenye. Har'a irra dhaabbadhee waa'ee kee yaada. Baay'een si jaalladha. Amman siin jechuu danda'u olin si jaalladha. Natti dukkanaa'eera. Eenyuyyuu waliin waanan jiraadhu natti hin fakkaatu. Namni baay'een jaalalaaf na gaafata. Namni baay'een bultii ijaarrannaa naan jedha. An garuu sammuu koo keessatti kan bocamee jiru nama tokko qofadha. Innis Laloo. Laloo ko deebii kee atattamaa nan barbaada. Xalayaa kana akka dhageesseen naaf bilbili. Bilbila koo beekta. Yoo beekaa gatuu baatte baay'een si jaalladha. Jaalallee kee kana hedduu si jaallattu Amartiidha. Magaalaa Finfinnee irraa magaalaa Adaamaatti kan argamu jaalallee koo Lalisaadhaaf. Dhiiftee uma deemta garaan kee jabaata ifiif na lakkifta. Koo qopheessitoota qophii dambalii jaalalaa Oromiyaatti argamtaniif nageenyi koo inni onnee koo irraatii maddee xalayaa koo fuudhee qilleensa irraan balali'ee hawaa qaxxaamuree xiyyaaraan imalee Finfinneetti hafuura fudhachuun gara baha Oromiyaa Shaashee keessa qaxxaamuree Adaabbaa keessa ba'ee ganda Ossoo Xeensichootti kan argamtu haadha koo jaallatamtuu kabajamtuu fi goota akka dhiiraa aadde Leencoo Hajii Godaanaatiif naaf haa ga'u. Harme eenyu jedhee si waamee eegalu jecha isa kamtu immoo si ibsa laata? Jecha gocha kee madaaluun dhabe. Maali harmee koo addunyaan waan haaraan uumaa jettee ol kaattee gad kaachaa ooltu jecha haaraa siif madaalu yoonaaf uumte maal qabaa? Harmee koo homaa miti. Amma jechootuma baratamaniitiin yoon si waamellee jaalalli ani siif qabu garuu isa baratame miti. Hundumaarrayyuu addadha. Deessee koo, guddiftuu koo, giiftii koo, onnee koo, waan hundumaa koo akkam naaf jirta? Nagaa keetii. Ani garuu Rabbiif galannaa ga'u malee fayyaa guutuun qaba. Harmee koo ati anaaf warqiidha. Warqii warqii caalu. Rabbi wajjin dhabama irraa kan na jiraachise tokko siidha. Aayyoo koo haadhummaa kee yoomuu ittan boona. Gammachuu fi abdii ati anaaf kennituun kunoo har'a ga'ee dhaamsa koo karaa xalayaa dambalii jaalalaatiin si biraan ga'uufan muradhee ka'ee jira. Aayyoo koo jireenya biyya ormaatu sirraa na fageesse. Ni tura malee guyyaa tokko galuun kiyya nafu. Aaddee koo waggaa 4 sagalee kee dhaga'ee hin beeku. Humna qabaattee fiigdee neetwoorkii keessa dhaqxee naaf hin bilbiltu. Akkuma beekamu naannoo keenya neetwoorkiin hin jiru. Inni na aarsu immoo uummanni naannoo keenyatti argaman harmee koo Rabbiif jedhaatii iddoo neetwoorkiin jirutti fidaatii naaf miskoolaa yoon jedhu hunduu okee haa ta'u qofa naan jedha. Garuu namuma sagalee kee na dhageessisee naa mirkaneessuun dhabe. Harmee Rabbiin umurii kee dheeressee wal nu haa agarsiisu. Rabbiin hamtuu kee nan dhageessisee. Rabbiin bahaa gala kee mirgaa bitaa kee duraa duuba kee siif haa eegu. Ani sirraa fagaadhee waaqni abbaan dhiyoo si haa eegu. Inni sitti dhiyoo jira. Innumti sitti haa dhiyaatu. Harmee koo ati bar goota goota gootaan oli. Dur yoo uummanni naannoo keenyaa hundi isaanii na jibbanii ati na jibbine. Umuriin ijoollummaa wanti nama hin goone hin jiru. Akkan dogoggorus nan beeka. Namoota na nyaatinis hedduu akka jibbamte na wajjin tuffatamte. Haadha koo lubbuu koo yoo rakkatte Rabbi guddaan si biraa jiraatu. Yoo madoofte Rabbiin madaati siif haa qorchu. Harmee koo osoo ati akka namaatti na guddiftee namaan na qixxeessine har'a hayyoota waliin hin oolun ture. Hayyuu koo ati bara hayyuudha. Hayyummaan kee maatii keenya bira darbee uummata naannoo keenyaa hundayyuu fayyadaa ture. Rabbiin hayyuu godhee si uumee haa galatoomu malee. Hayyuu koo waan ati anaaf taate nan ibsa yoon jedhe yeroonis waraqaanis qalamnis nan ga'u. Irraa irraa yoon siif tuttuqe jedheeti malee. Bahaa gala keetiif Rabbiin si wajjin haa jiraatu. Yeroon xalayaa kana barreessus imimmaantu waraqaa ni barreessuu irratti ganna jalaa coccora. Harmee koo keessa koo utubaa koo kan taate Looncoo Hajiitiif godina Arsii Lixaa aanaa Adaabbaa ganda Osoyee Xinsichootti kan argamtuuf ana ilma kee. Jaalala jechuun Bareedina barbaacha oliif gadi fiiguu miti. bu'aa yookaan faayidaa barbaacha.